Ah, si Nancy ayah dia tu. Wala loga babdu. Si Nancy ayah dia tu. Abako ya abako, kormako ya gotako, jabako sorisako, siture utubanko, rikicci jirinyako. Akkamiin dagatamaa namni seenaaf boqote kaayyoo fi karoora isaa kan kaayu hubbaafate. Eeyyeen nama seenaati kan biyyeen isa nyaatte otoo naaf dararamtu qoonqoo bineensaa taate. Abbaa koo yaa goota koo maaltu seenaa kee dhoksaa lubbuudhaan wareegamtee taate nyaata bineensaa. Si ture riqichi koo seenaatu si leellisa. Umriin jireenya keetii si jalaa gabaabbate. Qoonqoo bineensaa taate lubbuudhaan wareegamte duutee biyyoo uffatte ijoollee kee facaafte. Abbaa koo yaa goota koo seenaan yoom si dagate? Maali laata carraansaa namni hin beekne abbaasaa? Lafatti dhiisee darbe kaayyoo fi karoorasaa? Abbaadha bakka haadhaa kan guddisu ilmasaa? Namni abbaasaa hin beekne maali laata seenaansaa? Abbaadha bakka haadhaa kan guddisu ilmasaa? Namni abbaasaa hin beekne mee maalidha seenaansaa? Abbaa koo jedheen faarsi walaloodhaan barreesse, sagalee fi jechootaan walitti qiqindeesse, seenaadhaaf an galmeesse qubeedhaan tartiibbesse. Abbaa koo jedheen faarsi walaloodhaan qindeesse, yedaloo fi jechootaan walitti gugurmeesse. Maalifan quba nyaadhaa seenaa abbaa koo dhokse, yakkamaadhaa ilaata dhibeen lubbuu dabarse. Naan galle. Abbaa koo yaa leenca koo maqaan kee boollaa olii aarsaa ta'uun kaffalte wareegama saqaalii. Abbaa koo yaa leenca koo maqaan kee boollaa olii aarsaa ta'uun kaffalte wareegama saqaalii. Harmee duukaa godaante jireenya kee dhiisuudhaan aarsaa taatee kaffalte lubbuu kee wareeguudhaan aarsaa taatee kaffalte lubbuu kee wareeguudhaan. Mee eenyudha abbaan kee jedhanii na gaafatu? Darajjee mangisteedha nama seenaa yaadatu. Maqaan isaa boollaa olii seenaan yoomuu hin dagatu? Darajjee mangistee koo abbaa koo yaa leenca koo si ture utubaan koo riqichi jireenya koo. Kanaafan si yaadadhe jabaa koo sooressa koo. Wareegama kaffaluun du'a miti darajjee abbaa koo tokkicha koo maal qaba yoon si jaje sammuu kan. Kanaafan sii barreesse sammuu kan koo ajaje. Kanaafan walaleesse sammuu kan koo ajaje. Wareegama kaffaluun darajjee du'a miti. Lubbuudhaan aarsaa taatus ati nama seenaati. Yaa darajjee mangistee leenca koo abbaa maati? Seenaatu si yaadata baraa hanga baraatti. Abbaa koo jedheen faarse yooman seenaasaa dhokse? Darajjee mangistee koo nama waaqni eebbise. Walaloodhaan qindeessee maal qaba yoonan faarse? Maal gochuu fanaa sa'aa madaa ofitti kaase? Lafan deebine deeme maatii isaa bittinneessee ijoollee isaa facaase. Wareegama kaffaluus darajjeen jiraataadha. Maqaan isaa boollaa olii seenaadhaan galmaa'aadha. Lubbuun isaa hajannatu siidaan isaa riqichadha. Baraa hanga baraatti seenaadhaan barraa'aadha. Darajjee mangistee koo jabaa koo qeeransa koo si ture utubaan koo riqichi jireenya koo. Abbaa koo yaa leenca koo badeenafu seenaan kee bara hanga baraatti yaadatama seenaan kee. Wareegama kaffaltus jiraataadha maqaan kee. Kana caalaa maal gochuun ofitti kaasa madaa nagaadhaan gargar baane walitti taane dugda. Darajjee mangistee koo seenaa kee galmeesseera. Lubbuun kee hajannatu boqonnaa bara bara. Walargaan koo fi kan kee kana booda dhumeera. Nagaatti darajjee koo wal gaafachuu nafeera. Adoolessa 10 bara 2012 ji'a 11ffaa barreessaa fi qopheessaan Daawit Darajjee Mangistee. Ta'i nama seenaa.
yaadannoo abbaa koo yookaan darajjii mangistuu walaloodhaan barreessee qindeessee seenaadhaaf kaa'uun koo dirqama kooti. Barreessaaf qopheessaan Daawud Darajjee. Nagaatti.